Akka bultan dhaggeeffattootaaf du'attoota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kanan jiran luba qannoo Galaaniin jedhama. Waaqayyo abbaan keenya anaaf isiniif ergaa qaba. Mee sagalee Waaqayyoo dhaggeeffadhaa nan dubbisaa. Seenaa Baraasa lammaffaa boqonnaa 15 irraan dubbisa tokko kaase. Ergasii hafuurri Waaqayyoo Azaariyaa ilma Oodeediif hin dhufe. Azaariyaan yommus gara Aasaa mootichaa dhaqee, yaa Aasaa, isinis yaa namoota Yihuudaa, yaa namoota Biniyaamiin, hundumti keessan mee na dhaga'aa. Yoo isin Waaqayyo duukaa buutanii jiraattan, innis isinii wajjin hin jiraata. Yoo isa barbaaddattan, inni immoo isiniif in argama. Isin yoo isa dhiiftanii garuu innis isin hin dhiisa. Namoonni Israa'el bara baay'ee Waaqayyo isa dhugaa malee hin jiraatanii, baras luba isaan barsiisus hin qabanii, seera Waaqayyoos hin beekan turanii. Ameen. Kadhanna. Siyamanin gatanya golta, siyamanin ano, siyamanin layani baba, siyamanin yarani wamuna mawada, mungkotu yansinjana zanuftutu. Yarani wamuna mawada baba kotu yansinjera zantu. Hallelujah. Samin kun rattabanama afaan keessaa qadhu nutti dubbadhu. Foddaa ulaa Waaqaa saaqi sagalee garaa lafaa tarsaasee lixuu danda'u, sagalee gaara dhoosu, sagalee jiraataa sana nutti dubbadhu. Ganama kana eebbisnee cicha ko, mooticha ko, goofticha ko, duunis hin qabne, owwaallis hin qabne, waraannis hin qabne, duullis hin qabne, sin hambifne. Kunwaan biyya lafaa moo'eera jette goofticha biyya lafaa moote. Ganama kana eebbisi maqaa ilma kee Yesuus Kiristoos gooftaa keenyaan. Ameen. Kutaa kana jar sadiitti dubbata. Yaa Aasaa, isinis yaa namoota Yihuudaa, yaa namoota Biniyaam, hundumti keessan mee na dhaga'aa. Yaa Aasaa, yaa Yihuudaa, yaa namoota Biniyaam, Yihuudaa fi Biniyaam kun qomoo Israa'el keessaa qomoo lamadha. Addumaan baasee qomoo Israa'el keessaa qomoo kana lamaaniif mootii Yihuudaatti Aasaatti dubbata Waaqayyo. Waaqayyo al tokko tokko mootii biyyaatti hin dubbata. Sabatti hin dubbata. Biyyattiin dubbata. Abbaan aangoo, abbaan humnaa, abbaan aboo, mootiin moototaa, gooftaan gooftotaa waan sodaatu hin qabu. Kanaaf yaa Aasaa, yaa Yihuudaa, yaa Biniyaam, mee na dhaga'aa. Ergaan qaba, waan isinitti dubbadhuun qaba. Bara kana keessa dhaamsa isinitti himuun qaba. Mee na dhaga'aa. Mee na dhaga'aa al tokko tokko baay'ee mee isheen jettu kuni focus akka gochuu wayiiti. Mee na dhaggeeffadhaa. Mee na dhaga'aa.
yoo isin Waaqayyo wajjin taatan innis isinii wajjin ta'a. Yoo isa barbaaddattan innis isiniif in argama. Yoo isin isa dhiiftan innis isin dhiisa. Namoonni Waaqayyoon dhiiftanii calluma jettanii irraa galagaltanii teessan akka Waaqayyo isin dhiise immoo beektu. Namoota utuu beekuu isaanii galee dhugaa hubatanii utuu jiranii Waaqayyoon dhiisanii fuula Waaqarraa achi garagalchanii dugdatti qabanii ta'an kana hin dhiisannis. Nama kadhatu nama gabbaru hin qabu, nama jaallatu malee. Namatti sagadu nama kadhatu nama gabbaru hin qabu, nama jaallatu qaba malee. Sin gabbara seeteedhu warri keenya iyyuu. Tidhiisi kaa sin gabbaraareedhu. Yoo isin isa dhiiftan isin dhiisa. Dhiisee abbaa ormaa sanatu isinitti goobana. Abbaa ormaa sanatu ol bahee isinirra bargaanfatee ta'a. Abbaa ormaa sanatu akka fardaa isiniin gaallaba akka barbaade isinitti isin godhata. Yoo isa dhiiftan garbummaa abbaa kan biraa bira galtu, abbaa ormaa sana jala galtu. Inni immoo lubbuu ajjeesaadha, abbaa sobaati, gorraa haadha isiniin hidhu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Namoonni Israa'el baay'ee Waaqayyo isa dhugaa malee hin jiraatanii baras luba isaan barsiisuu hin qabanii seera Waaqayyoos hin beekan turan. Maali kun baay'ee nama dhiba. Namoonni Israa'el Waaqayyo isa dhugaa malee turan yommuu sana. Because hin dhiisanii isaan dhiise. Nun dhiisuu hin dandeenyu. Nun dhiisiin guyyaa tokko iyyuu ooluu hin dandeenyu. Barran maateera, haallan maateera. Nama guddaa tokkotu bar tokko dallananiitu waldaatti dallananiitu iddoo tokko ba'anii iddoo tokko dhaquudhaaf ka'ani. Ayyaana irraa fuudhe Waaqayyo. Kanaaf yeroo karaa deemanii waan qullaa isaanii deeman isaanitti fakkaate harka ofitti qabu wal tokko tokko akka tokko ta'u. Nama guddaadha. Amma gara Gooftaa dhaqaniiru. Qullaa ta'anii irraa deebi'ee biraa sokke. Yoona kana dhaqanii kufaniitu namni suni Waaqayyoon kadhatanii akka barbaadde na godhi kunoo anoo si harkaa deemuu hin danda'u jedhanii miila isaatti kufanii boo'anii gaafa kadhatanii ayyaanatti deebise. Namicha nana Waaqayyo ayyaana sirraan fuudhin. Maaloo dubartii nana Waaqayyo ayyaana sirraan fuudhin maal taateeti? Yoo isin isa dhiiftan isin dhiisa. Yoo barbaaddattan garuu argattu jedha isiniif argamaa jedha. Bara sana immoo Israa'el Waaqa isa dhugaa malee turanii seera Waaqayyoos hin beekanii sababiinsaa barsiisaa seeraa kan isaan barsiisu hin qabanidha. Waldaan nama barsiisu hin qabne sabni nama barsiisu hin qabne dhugaa beekuu hin danda'u. Waaqa isa dhugaa malee jiraata. Artifishaalii wayii uummatee jiraata. Hamma Museen ol ba'ee abboommii kurnan fuudhee gaara gubbaadha bultii 40 sagada guddaa booda fidee hamma inni dhufutti
Israa'el artifishaalii uummatee eege warqee gurrarraa yaasee bifa jabbii kan fakkaatu tolchatee Waaqayyoon keenya isa kanaa jedhee eege. Achi booddee Museen harkaa fuudhee caccabsee baqsee daaraa godhee bishaaniin bulbulee dhugaa jedhe. Hidhaare dhugaa waaqa keessan dhugaa akka biyyaanii kanatu Gibxii nu baasettee jabbii eegee raaftutti sagaddaa jedhe. Jabbii marga nyaattee albaatee duutu eegee raaftu kanaa waaqni kee jedhe. Caccabsee daakee daaraa godhee bishaaniin bulbulee haroo maaliif kana goote? Jaalan godhanii waaqaanu gumtu maleeranii beekta sabichooti. Nariibuuf kaanii natti namuuf kaanii fidadhaa isin bittilladhaa barbaadan tolchadhaan jedhe kaa'e. Maran laqqwaalinnaa jedha. Gadi dhiisiitti gadhiiseera jedha. Waanuma sabni dacha'ee barbaadu goona yoo ta'e al tokko tokko saba waaqa tolfamaatiif afeeruu dandeenya, isaaniif gadhiisuu dandeenya. Kanaaf geggeessitoonni waldaa kiristaanaa, paastoroonni, luboonni, raajonni warri Waaqayyo isin kaasee waldaa kiristaanaa saba Waaqayyo dura dhaabattan hundumtuu waan Waaqayyo jedhu dubbadhaa sabatti malee waan sabni fedhu duwwaa dubbattan hin ta'u. Sabni takka waa'ee siyaasaa barbaada, waa'ee siyaasaatti lallabda yoo ta'e, sabni takka waa'ee aadaa ayyoo fi abboosaa barbaada isatti lallabda yoo ta'e, sabni takka waa'ee ikoonoomii dhaga'uu barbaada isa duwwaatti lallabda yoo ta'e, waaqa dhugaa isa waaqarraa gadi bu'ee lubbuu fayyisuuf dhufeti mis goota. Isa dhabda. Waaqa dhugaa malee jiraatu yoo isin dhiiftan isin dhiisaa, yoo isa barbaaddattan yoo isa wajjin taatan isinii wajjin taa'aa, yoo barbaaddattan isin argattu jedha. Firoota koo bara lafarra jiraannu kana keessaa persentiidhaan teenyee yoo ilaalle hammam Waaqayyoon barbaanna laata? Waan Waaqayyo qabu qabeenya Waaqayyoo barbaanna moo Waaqayyoon barbaanna laata? Kabajaaf maqaa ulfina karaa sana argamu barbaanna moo Waaqayyichuma mataasaa barbaanna? Akka gargar baafannee ilaallu Waaqayyo nu haa gargaaru. Namni Waaqayyoon mataadhuma isaa barbaaddatee argatu isaa wajjinis kan jiraatu gad darbatameeyyuu kabajamaadha. Daaraa keessa buusaniyyuu kabajamaadha. Du'eeyyuu kabajamaadha. Biyya kana keessatti lubi bal'inaa isaa harkaa iddoo baay'eetti hidhamani. Iddoo baay'eetti hidhamanii dubbachaa turani. Garuu biyya kana tajaajiluu hin dhiifne, nayitan jedhanii tajaajiluu hin dhiifne. Nayitan jedhanii iddoo aarsaatti bahuu hin dhiifne, hidhamanii magaalaniitti ka'u. Hidhamanii magaalanii lallabuutti ka'u. Gaafa fiigicha isaanii isa lafarraa xumuratan illee kabaja guddaadhaan ajabii guddaadhaan sokkani. Unatiin tanaa gara baakkii ክብር ይሆንልሃል። እውነትን እመን፣ እውነትን ተናገር፣ እውነትን ኑር። እግዚአብሔር ክብር ያደርግልሃል። ጌታ ለዘላለም ብሩክ ይሆን። ኢሳ ወጂን ሃታ እንከለን sinarrageenye fayyate gaame
sirraan kan ka'e namarra taane darbaan nan diinaa nun dandeenye sinarra geenye fayyaatte gaafne sirraan kan ka'e namarra taane darbaan nan diinaa nun dandeenye. Ameen. Hallelujah. Hallelujah. Yoo isaa wajjin taatan isinii wajjin ta'a. Yoo barbaaddattan hin argattu. Yoo dhiiftan isin dhiisa. Nun dhiisin abdii hin qabnu biyya lafaati. Nun dhiisin fira hin qabnu biyya lafaati. Nun dhiisin tiifoozaaf daboo hin qabnu. Nun dhiisin qabeenya lafarraa hin qabnu. Nun dhiisin beekumsa namni qabu hin qabnu. Nun dhiisin harka nu qabu. Buleettii koon dhiisin, buleessa koon dhiisin, hoolota kee kanan dhiisin, karra keen dhiisin, maatii keen dhiisin, waatii keen dhiisin, hoolota keen dhiisin, xabboallaa keen dhiisin, hin dhiisin, bineensa nu nyaataa nu dhiisin, hiyyuma kana keetti nu dhiisin, tuffii kana keetti nu dhiisin, gatamuu kana keetti nu dhiisin, hinaaftuu kana gidduutti nu dhiisin. Harka nu qabi. Harka nu qabi. Harka nu qabi gooftaa ko. Garaa si barbaaddatu nu kenna. Hafuura kee narraan fudhatiin jedhe garbichi kee. Hafuura kee nurraan fudhatiin. Hafuura kee nurraan fudhatiin. Ayyaana kee sagalee kee nu keessaa fudhattee qullaa nu dhaabin. Nu wajjin ta'i. Nu dura deemi. Ayyaana nu baay'isi. Maqaa ilma keessa du'a moo'ee ka'ee. Aboon waaqaaf lafa irratti naaf kennameera kunoo biyya lafaa moo'eera aizu'achu jabaadhaa sanuun jedhe sana. Isa laaliitiin yaadadhu. Bara keenyaaf eebbisi. Maqaa goofticha keenya Yesuus Kiristoos isa fayyisaa sanaan. Ameen. Garaa keessanii gara Waaqayyootti ol fudhadhaa, eebba fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisu, sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa siniif haa ibsu, sinitti haa araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti siniif haa kennu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, ayyaana isaas siniif haa baay'isu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameeraa seenaa lammii Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru. Hin dhiisiin, sin dhiisu. Guyyaa gaarii.